Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Bolowan kiyyaa, wanni har'a onlaayinii irratti ol baaneef dhiifama nuu gootanii lee jennee jirraa. Wal taphachiisuun bareedaa, wal taphachiisuun bareedaa. Dubartoonni teennaa, Rabbiin keenna dubbatee jira Quraana isaa keessatti, irra gaarii suuraa keessatti isin uumne jedha. Bareeda suuraa gaarii keessatti isin uumne jedha Rabbiin. Maal jetta bee isin? Ee wallaahi, baay'ima nun goone, horii nun goone. Kanaaf keessa wanni ilaalamu sodaa Rabbiitii. Gurraachallee ta'ee diimaallee ta'ee, wanni ilaalamu sodaa Rabbiitii. Kanaaf bashannansi isin bashannansiisumaaf, waa'ee diimtuu barbaadanillee jecha keessa isinii baane. Hin beeytanii, akka qaldiidhaaf nullee jenne. Haa ta'u, haala tokko tokkollee yoo laalan, sababaa malee illee hin jenne. Sababamaaf jenne. Suni maali jennaan, salaanni subii akka nu jalan tarreefi. Leelii dhiisaa, salaanni subiitu nu jala tara jarana. Bariite seenee ol kaanee wayita laallu, waan hin bariine seenaa gad deebina. Kanaaf insha Allah har'aa waa'ee gurgurtaa fi bittaati. Isinii galee? Katabadhaa biiriidhaan. Hedduun namaa ahkaama shar'ii irraa nu gaafataa. Waa'ee gurgurtaa bittaa kana namaan galle. Baabdi ribaadhaallee namaan galle. Ribaan maali jechuullee namaan galle. Yeroo ammaa qamadiin geettee jirti, namni akkamitti wal bita jechuullee keessa isinii baanaa. Qamadiin geettee jirti, abbaa geetteef Rabbi haa nyaachisu. Rabbi isin haa nyaachisu. Warra qamadiin isinii geette, Rabbiin isinii haa nyaachisu. Garii namaatu hin nyaanne, Rabbi hin nyaatin je'eeni. Maaliif jennaan, kontaala 200 galchee, wallaahi hin nyaatin Rabbi je'een. Mastawaatiidhaan bomboliinoo mastawaatii keessaan laalee gala. Hin bitatuu bara. Laa ilaaha illallah, Rabbi akkanallee nan godhin. Wallaahi hanaga qabu nyaadhee, uffadhee, bareedee deema. Maaliif? Inna Allaha jamiilu yuhibbul jamaala je'an. Rabbiin bareeda, waan bareeda jaalata je'e Nabi alayhi salaatu wassalaam. Osoo ka shari'aan hayyamtu taate, warqii caammaa godhadhaa ka jettu taate, warqii caammaa bitadha. Babbareedanii deemuu wayyaa. Gayoomiiti obboleeyya kiyya, gayoomii kaayatte ati. Maal jetta ati? Nama biraatu si nyaata. Haa nyaanne, ati akkanumatti qamadii ol tuultee ol tuultee, birrii kiisii makaatteetiin bomboliinoo mastawaatiin laaltee galtaa? Laa ilaaha illallah. Ilmi kee nyaattu, jaartiin tee nyaattu. Kanaaf obboloowwan kiyyaa, wanni an dubbadhe gurgurtaaf bittaadha. Har'a wanni ani irratti isinii ka'ee waa'ee ribaa irraa dubbannaa. Akkasuma gurgurtaaf bittaa wayita jennu, wanni ribaan keessatti yaa'u waaja. Wanni ribaan keessatti yaa'u waajaha. Gurgurtaaf bittaa jechuun, bee'ii jechuun, lugatti mubaadalatu maaliin bimaaliin jedhan. Duniyaa duniyaan jijjiirutu bee'ii jedhama, gurgurtaa bittaa jedhama. Shar'itti ammoo mubaadalatu maaliin bimaaliin bittaraadii jedhan. Duniyaa duniyaan jijjiiruudha, haala jedduu isaanii jaalalli jiraateen. Kanaaf obboloowwan kiyyaa, ribaan waajaha keessatti yaati. Waajaha keessatti yaati. Waajahan sun tokko qabadha. Waajahan keessaa inni tokko warqii zahaba jedhan, warqii diimaa, fiddaa jedhan, warqii adii. Sadeessoon ammoo qamadii jedhan. Burrii beeytanii, qamadii. Garbuu jedhan, sha'iira jedhan. Temera jedhan shanaffaan, sooqidda jedhan. Waajahan kana keessa ribaan yaa'a. Kana malee hoo yaa'a jechuun ulamaa irraa haasawni godhamee jira. Dubbiin bareenni jahan kana malee illee ni yaa'a. Waan ma'anaa kanaa qabu keessatti jecha, waan jahan kana fakkaatu, yoo waan jahan kana fakkaate, waan jahan kana fakkaatu keessatti ribaan ni yaa'a. Illaa laalanii, sababaa laalanii. Maaliif? Qaayidaa lafaa qabnaa, alhukmu yaduuru ma'al illa adaman wa wujuudan jedhan. Hukmiin shari'aadhaa sababaa duuka deema jedhan. Kanaaf waan ma'anaa jahan kanaa qabu keessatti illee ribaan ni yaa'a. Ammaaf waa jahan keessaa haa dubbannu. Maaliif abboo warqii fi fiddaan ribaa godhame? Sababaan isaa, warqii fi fiddaan maaliif sababaa godhame? Maaliif ribaan keessatti yaa'e? Illaan isaa maali jennaan gariin isaanii illaan mawzuuna waan mazzanamu jedhan. Maarree gaafa kana warri mazhabaa warra waan mazzanamu jedhee illaa godhe birrii teenna keessatti birrii Itoophiyaa keessatti hiyyaatu jechaadha jedhan. Dubbiin bareenni illaan musman tahuudha jedhan, samana tahuudha, isii waa namaa fuudhuudha jedhan, waa namaa bitu. Kanaafuu maarree waa namaa bitu yoo jenne birriin teennallee ribaan keessatti yaati. Kanaaf azzahabu bizzahab wal fiddatu bil fidda, fiddaan fiddatti riban ribaadha jedhan. Sababaan maali jenne musman tahuudha. Albirru bilbirri, birriin teennallee birrii teennatti ribaadha jedhan. Maal malee waa lama keessan laalama jedhan. Birrii birritti yoo wal gurgurtan, bee'ii jechuun birrima birriin jijjiiruu jechuu. Fakkeenyaaf ati birrii teenna tana birrii saantimitti yoo sharafamte, birrii 100 kennitee saantimii 100 hoo naa kenniti jetteen, waa lama keessan laalama, ribaan keessan yaa'a. Waa lama eeggadha. Tokkoffaan walqixa walqixa ta'u, saantimiin illee 100 ta'u, birriin sunillee 100 ta'u. Lammeessoon harkaaf harkatti ta'u, yadan biyadiin harkaaf harkatti ta'u. Namtichi tokko suuqii dhaqee birrii naa sharafaa yoo jedheen, suuqii maseenee birrii naa sharafaa yoo jedheen, sharafa ammootiniin birrii 50 yoo itti kennee birrii 50 eeganaanarraa yoo fudhadhu jee hin ta'u. Riba keessan yaa'e. Maaliif jennaan harkaaf harkatti ta'uu qaba. Bee'itu maali jenne mubaadalatu maaliin bimaaliin, birri birrii jijjiiruu jechuu, gurgurtaa bittaa jechuun birrima birri jijjiiruu jechuu. Kanaaf obboloowwan kiyyaa, hedduun namaa boota kanatti hin tasaasaatanii. Birrii 100 sharafachuu yoo suuqii dhayxee birrima 100 achuma sharafadhuu bahi malee eeganaa 50 fudhadha akkasiin hin jenne baala suuqiin. Ribatu keessan yaa'a. Waan wal fakkaatu keessa birrii birrii keessatti waa lama laalama. Maali jenne? Walqixa ta'uu, harkaaf harkatti ta'uu. Hayyee, kana bira haa tarruu. Zahabaaf fiddaa waa lamaan, waa afurtu nuu hafa. Waa afur maali? Qamadii, garbuu, temera, sooqidda. Illaan maali, sababaan ribaan keessatti yaa'ee jedhanii dubbatan kana? Maxu'uuma ta'uudha, hooma nyaatamu ta'uudha takka. Waan mazzanamu ta'uudha je'an, mazzanamuudha, ka miizaanaan mazzanamu mazzanamu, ka safarriin safaramu safaramuudha je'an. Illaan waa lamaa kana, waa lamaan kana keessan laalama. Waa afurii kana waa lama keessan laalama. Maa inni wanni ribaan keessan yaa'uuf waa afurii kana. Wanni sababaan ribaan keessan yaa'eef nyaatamuudha je'an, mazzanamuu je'an, ka miizaanaan bitamu miizaanaan mazzanamu, kun ka safarrii safaramuudha je'an. Yoo hin mazzanaminoo, akka xaa'oo faa, xaa'oo lafa facaaftan faa way mazzanama, ribaan keessatti hin yaa'u. Kanaaf obboloowwan kiyya, illaa kana beekuu qabdan. Yoo illaa kana beeytan wanni martuu isinii galti. Amma faa fakkeenyaaf makiinaa yoo bitatte baankiirraa ribaan keessa hin jiru. Makiinaa eessa ribaan keessa jira? Maa makiinaan waan mazzanamu, waan nyaatamu. Kanaaf illaa beekuudha, illaa beekuudha wanni guddaan. Makiinaan hin mazzanama, hin nyaatama. Wanni ribaan keessa yaa'u waa afurii kana. Maal jenne? Nyaatamuu, miiza mazzanamuu, ka miizaanaan bitamu miizaanaan, ka safaramu safarriidhaan godhamuudha. Suuqii dhayxee saamunaa yoo bitatte, fakkeenyaaf birrii itti kenni, birrii 50 itti kennite waan birrii 100 saamunaa yoo irraa bitatte hin dandeetta. Saamunaa keessa ribaan hin yaa'u, ka saamunaan hin nyaatama. Saamunaan hin mazzanama. Kana beekuudha. Waan mazzanamuu fi waan nyaatamu keessatti ribatu yaa'a. Wanni sun ribaan keessa yaa'uuf mazzanamuu takka yookaan wanni safaramu safaramuu, nyaatamutu laalama. Birrii yoo birrii wanni ilaalamu maali jennaan musman ta'uu, waa namaa bitu. Fakkeenyaaf waa namaa bitu eega jenne, kaardii waa namaa bitaa. Kaardii moobaayilaa hin bitadha jedhee yoo suuqii dhaqe, birrii sii kennaa eegana kaardii naa kennaa yoo jedheen, kaardiin sun ribaan keessa jira. Kaardiin tun birrii moo birrii miti jechuu laalu awwala. Kaardiin birrii jedhama. Na'am, gariin birrii jedhe. Gariin birrii miti jedhe. Dubbiin bareenna nama irrattillee kaardiin birrii miti. Namni birrii haa jedhuun malee wayita moobaayila dawwalan kaardii birrii fixatte jedhaniini haa jettu isiin. Nuti wanni ilaaluu qabu, kaardii san fuutee birrii waan barbaaddeen hin bitatta. Shaayibeetii seentee waan barbaaddeen nyaachuu hin dandeetta. Suuqii bitattee ruuzaan bitachuu hin dandeetta birrii. Kaardii fuutee Kaardii fuutee eega kaardiin bakka birrii bu'a jenne, kaardii fuutee shaayibeetii waa nyaachuu dandeettaa? Kaardii itti kennite naa hima. Kaardii itti kennitee uffata bitachuu dandeettaa? Kaardii itti kennitee caammaa bitachuu hin dandeettaa? Iza yoo kaardiidhaan ka waa mara bitachuu dandeette taate, bakka birrii sii buutee ribaan keessa yaa'a gaafa akka iyyen. Yoo ammoo kaardiin bakka birrii sii bu'ee akka birrii waa sii bitutti yoo siin bitin, ribaan keessa hin jiru kaardii moobaayilaa. Kaardii moobaayilaa keessa ribaan hin jiru. Maaliif jennaan, kaardiin bakka birrii bu'ee waa namaa bituu hin danda'u. Shaayibeetiif kaardii birrii 50 itti kennitee waa nyaachuu hin dandeettaa? Salbaaja bitachuu hin dandeettaa? Bakka birrii yoo sii bu'e ribaan keessa hin jira. Bakka birrii yoo sii bu'e ribaan keessa hin jiru. Kanaaf obboloowwan keennaa, waa hedduu baaba beey'ii, baaba gurgurtaa beektaa keessatti ilmi namaa hin beeku. Fakkeenyaaf amma qamadiin geettee jirti, qamadii ni bittan miizaanaan. Miizaana wayita qamadii bira fiddu. Wayita qamadii miizaana bira fiddu. Namtichi abbaan miizaanaa birrii fixee siin jedha, ati mazzanattee achi kaayatta. Birrii eeganaa sii kennaa jedhan ta'u, akki sun riba. Akki sun hin ta'u. Wayituma itti mazzanatte san birrii irraa fudhachuu qabda. Wayituma mazzanatte san birrii irraa fudhachuu qabda. Maaliif jennaan, qamadii keessallee ribaan hin jira kaa. Laala, waan jinsii tokkoo keessatti maali jenne? Birrii birriin birrii birrii wal bituu keessatti waa lama laalama. Wal qixa ta'uu, achiif achitti ta'uu. Hayyee, waan jinsii jinsii hoo? Fakkeenyaaf akka qamadii kiinootiin hin birriin bitataami. Birrii fi qamadiin jinsii waan waaniimi wayi wal fakkaatti. Wayi wal fakkaatti, wal hin fakkaatu. Waan wal hin fakkaanne keessatti shari'aan lafa keettee jirti. Maal goona gaafa kana? إذا اختلفت الأجناس فبيعوا كيف شئتم jechu jira hadiis. Yoo jinsiin lamaa wal dhabe, waajaan kana keessa, waajaan kana keessa yoo jinsii wal dhabe, fakkeenyaaf birrii fi qamadii yoo walitti kabittan taate, akka barbaaddanitti walit gurgura. Kontaala 8 birrii 1000n bitachuu hin dandeetta. Garuu harkaaf harkatti ta'u. Waa tokko keessan laalama. Jinsii waan jinsii jinsii garaagaraa keessatti waa tokko keessan laalama. Suni maali? Harkaaf harkatti ta'u. Waan jinsii wal fakkaatu keessatti ammoo waa lama laalama. Maali? Qixa ta'u. Harkaaf harkatti ta'u. Waan garaagaraa keessatti ta'u, birriif qamadiin garaagaraa yoo wal bittaniinoo, waa tokko keessan laalama. Harkaaf harkatti ta'u. Qamadii achitti mazzanattee eeganaa birrii sii kenne jechuun hin danda'amu. Garuu wal dabarsuun hin danda'amu. Qamadii kontaala 4 wayituma san birrii sii kenne sirraa bitachuu hin danda'a birrii 1000n. Garbuu kontaala 3 qamadii kontaala 1n jijjiirachuu hin dandeetta. Garuu harkaaf harkatti ta'uu qaba, achumaaf achitti. Isinii galuu qaba. Waa tokko keessan laalama. Waan jinsii garaagaraa keessan waa tokko laalama. Maali sun? Harkaaf harkatti ta'u. Kanaaf obboloowwan keenna, wayita suuqii seentanii waa bittanillee, wayita waa bitattan, yoo waa bitattan, beey'iin ammoo kiyaaratu jira. Kiyaara majlisaa jedhan, kiyaara majlisaa, achumatti filannoo. Filannoo majlisaa jedhanii sharxii jedhan. Fakkeenyaaf ati ammoo tiniin waa tokko bitattee suuqii seentee tiniin ruuza naa kennaa jettee yoo bitte, wayita san ammallee imdaa'a yookaa faskii godhuu qabda. Naa ta'e, bakka furadhe jechuu. Eega naa ta'e jettee wal bitattanii harka wal cabbattan, yoo biraa baatee tiniin jette ruuzni ruuza sannaan taane jettee itti deebisuun hin danda'amu. Maaliif? Majlisuma keessatti wal bittan, naa ta'e jettee bitatte. Yookaan ammoo kiyaaru sharxii jedhama, achumatti wayita wal bittu sharxii godhachuu. Sharxiin sun maali? Keessa laalee yoo naan ta'in hin deebisa jettee awwalumaa sharxii achitti bulfachuu. Yoo sharxii hin bulfatin ka biraa baatu taate, beey'iin sabatee, wanni takka wanni walit deebitanii wal gaafattan hin jiru. Yoo AB qabaate malee, gaafa AB dhaa kiyaarri AB hin jira. Yoo wal bittanii eega manatti galte wanni sun AB qabaate, deebisuu hin dandeetta. Yoo uffata wal bittanii yoo manatti argite AB qabaate, deebisuu hin dandeetta, gaafa san kiyaarri AB keessaa baya. Bee'ii AB ka wanni AB qabu keessaa baya, deebisuu hin dandeetta. Garuu ammoo waan AB hin qabne achumaa achitti wal bittanii naa ta'e jettee fudhattee, innillee si kennee birriillee fudhattee yoo jette, eega naa deemtee itti deebisuu hin dandeettu. Maaliif? Achitti naa ta'e jettee fixatte. Yookaan waytuma bittu san sharxii kaayachuu. Sharxii mana gahee laalladhee si deebisuutiin jechuu. Yoo kun hin jiraatin, bee'iin sabate. Haga isa bira jirtutti filannoo qabda. Haga suuqii sanii hin bayinitti, haga qaamaan waliin jirtanitti. Yoo qaamaan adda baatanoo, bee'iin keessan ammoo tuniin dhumatee jira jechuu. Kanaaf obboloowwan kiyyaa, waa beekuun barbaachisaadha. Sharafa birrii teennallee wayita walitti sharaftan eeggadha. Namni gariin kararra taa'ee 90 sharafa akki sun sirrii miti. Namni gariin baajaajii yaabbatee birrii 10 itti kennee 5 achii sii fidaa. Achumatti walitti jijjiiruu qabdan. Birrii 10 itti kennee 5 ammallee birrii 5 eeganaa sii fida jechuun hin danda'amu. Birrii yoo wal jijjiirte fakkeenyaaf birrii ma 100 addisii birrii mooftuudhaan birrii 100 mooftuudhaan yoo wal jijjiirtan achumaaf achi wal jijjiiruu qabdan. Walqixa ta'uu qabdi 100. Saantimii illee yoo ta'e saantimii 100 achi kennitee birrii 100 fudhachuu qabda. Harkaaf harka ta'uu qaba. Walqixa ta'uu qaba. Kanaaf baabi bee'iidha akkanaa insha Allah. Warroonni ammootiin miizaanaan waa bittan fakkeenyaaf bee'ii salaafaa jedhanii bee'ii salaafaa jechuun bee'uun moofsuufuun fi zimmaa jedhan. Bee'ii ammallee tiniin itti gaafatamummaa kee keessa jiru jedhan suni maali jennaan namtichi tokko sitti dhufee barana kontaala tokko sii kenna birrii naa kennii siin jedha. Sharxii 7 qaba. Sharxii 7 kennuufii hin dandeetta. Maaliifuu birrii fi qamadii wayita wal bittan maaltu laalama jenne harkaaf harkatti. Inni qamadii sii fidaa kontaala ammallee tokko birrii naa kenn jedhaan wayita haamamte sii fidaa. Sharxii 7 wayita haamamtee dhiisee miizaana ammallee dubbatuudha. Kiiloo 100 jechuu kiiloo 100 wal dubbatu. Kiiloo 100 sii fidaan jechuu waan san fiduu dandayu bakka inni jedhetti fiduufi yoo qamadiin kadhabamtullee taate eessumaa seenee fiduufi yoo jalaa kabaddullee taate eessumaa seenee fiduufi maaliif jennaan morma isaa keessa jira itti gaafatamummaa isaa keessa jira. Bee'uun moosuufuun fi zimmaa waan jenneef walirraa bitanii birrii fudhatee taree isa keessa jirti itti gaafatamummaa isaa keessa jirti sharxii 7. Kiiloo yeroo guyyaa san beekuu guyyaa itti fidu ji'a akkanaa bulii akkanaa sa'atii akkanaa keessatti sii fida jechuu ammallee tiniin bakka sanitti fiduufi waan fiduuf kana ammoo dandayu waan hin dandeenye waan ammallee ganna keessan argamne sii fida jechuun hin danda'amu waan bona keessan argamne sii fida jechuun hin danda'amu waan irratti danda'u ta'uu yoo qamadiin jalaa baddellee isa keessa jirti bakka seene seenee fiduufi haala kanaan ammoo tiniin wal bituu hin dandayan. Obboloowwan kiyya baabdi bee'ii akkanaa insha Allah waan hafe keessaan na gaafadha. Gurgurtaaf bittaan waan hafe keessaan na gaafachuu ni dandeettanii akkaataa bee'iidhaa wal bittaadha. Yeroo ammaa wanni yaa'aa jiru birrii baankii fudhannee makiinaa binna maalii ja'aa jira namni makiinaa keessa riba jira. Awwalaa riba jira. Ribaan hin jiru. Makiinaan waan mazzanamu waan mazzanamuu miti. Waan nyaatamu waan nyaatamuu miti. Horii biti amma fakkeenyaaf gabaa ba'i. Horii ammallee tiniin birrii ammallee tiniin 1000 itti kennite horii naa fidi jechuun hin dandeetta. Horii ammallee tiniin guyyaa barbaadde naa fidi jechuun hin dandeetta. Maaliif horii keessa ribaan hin jiru horiin hin mazzanama. Haa nyaatamu hin mazzanama wal bira waa lama laalama. Mazzanama horiin hin mazzanamu. Horii keessa ribaan hin jiru. Horii walitti caalchiftee gurguruu hin dandeetta. Horii 2 horii 10 qayyaruu hin dandeetta. Maaliif ribaan keessa hin jiru. Birrii itti kennitee birrii 1000 ammallee tiniin horii tokko ka mana jiru san naa fidi jechuun hin dandeetta. Maaliif ribaan keessa hin jiru. Hin nyaatama malee mazzanamu horiin. Wanni ammoo tiniin ribaan keessa yaa'u waa ja'an kana waan kana fakkaatullee ja'an waan ja'an kana fakkaatu ma'anaa isaa qabu keessatti ribaan hin yaa'a. Sooqiddi hoo maaliif ribaan ta'e yoo jettanii ka gaafattan sooqiddi waa mi'eessa jedhan. Waa keessa bu'ee waa mi'eessa saniifi jedhan taba'an jedhan. Waa mi'eessa waan kana mi'eessa sooqidda malee waa mi'aayanii saniifi jedhan. Sooqidda amma birrii yoo bitatte sooqidda kontaala 1 ammallee tiniin kontaala 2 birrii 1000 bitachuu hin dandeetta wal dabarsite garuu harkaaf harka ta'uu qaba. Namni gariin ammoo sooqidda bitatee birriidhaan jala yoo eebbiseef maal tahaa jedhee gaafata. Jala eebbisuu haa eebbisuuf maal qabu maan qabu ribaan keessa hin jiru haa eebbisuuf garuu harkaaf harkatti achumaaf achitti fudhatuu qaba. Sooqidda bitatee birrii achumatti itti kennuu qaba. Birrii itti kennee sooqidda birrii itti kennee sooqidda magaazinaa sii fida jechuun hin danda'amu. Birrii itti kennee amma birrii itti kennee kontaala qamadii magaazinaa sii fida jechuun hin danda'amu. Garuu wal dabarsuun hin danda'amu. Qamadii illee yoo bitte abboo birriidhaan Qamadii kontaala barbaaddee bitachuu dandeetta. Garbuu haga kontaala barbaaddee bitachuu dandeetta, garuu harkaaf harkatti. Garbuu qamadii wal jijjiiruu dandeetta, garuu harkaaf harkatti. Garbuu kontaala 3 yoo dhu qamadii magaazinaa sii fida jechuun hin danda'amu. Maaliif harkaaf harka hin taane? Waan jiinsii wal hin fakkaanne keessatti waa tokko laalama. Isinii irra deebi'a. Wanni sun maali? Harkaaf harkatti ta'u. Waan jiinsii wal fakkaatu qamadii qamaditti yoo gurgurte, kiiloo 100 100 ta'uu, harkaaf harkatti ta'u. Kiiloo 100 100 ta'uu, harkaaf harkatti ta'u. Garbuu garbuunoo kiiloo 100 100 ta'uu, harkaaf harkatti ta'u. Qamadiin illee kiiloo 100 100 ta'uu, harkaaf harkatti ta'u. Birriin illee birrii ammoo 100 100 ta'uu, saantimiin 100 taatee birrii 100 ta'uu, walqixa ta'uu, harkaaf harkatti ta'u. Isinii gale na fakkaata. Waan isinii hin galle ammoo tiniin gaafachuu ni dandeettanii, insha Allah. Baabdi bee'iidha akkana. Namni keenya hedduun ni dagataa. Birrii sharafachuuf suuqii seeneetiniin birrii itti kenneetiniin 50 eegarii fudhadhu jedhanii, wanni sun hin ta'u, ribaadha. Birrii waytuma san sharafachu. Birrii waytuma san birrii waytuma san suuqitti sharafachu. Miizaanallee achi keettee waytuma san mazanattee birrii irraa fudhatu. Yookaan ammoo achi kaa'attee haga inni birrii fudhatu eegu. Wayita inni birrii fudhatee dhufe mazanattee birrii fudhachu. Maaliif jennaan, riba keessa yaa, harkaaf harkatti hin taane. Obboloowwan kiyya, eeggadhaa. Warri qamadii bittanillee yeroo ammaa akkasitti eeggadhaa. Mazanattaniitiniin achi keettanii isinirraa bitee birrii baankii isinii fida jechuun hin danda'amu, ribaadha. Ribaan ammoo tiniin akbara maasiyaa irra guddoo keessaa rasuulli rabbii dubbatanii jiranii. Ribaan ammoo tiniin dubbatanii jiranii. Ribaan waan guddaadha. Akka duniyaan gara mallee ribaan isin hin seenne, obboloowwan kiyyaa. Maaliif jennaan, gurgurtaa jechutu maali? Birrii birrii jijjiiruma jechuu gurgurtaa jechuun. Isinii galuu qaba. Mubaadalatu maaliin bimaaliin jedhan. Duniyaa duniyaan jijjiirutu birtaa fi gurgurtaa jedhama. Waan biraatii miti. Sharafni akkamitti gurgurtaa ta'a jechuu hin dandeettu. Sharafa jechuun maayin? Bee'ii jechutu maayin? Birrima birri jijjiiruu jechutu bee'iidha. Sharafni bee'ii hin ta'u jechuun hin dandayamu. Kanaaf obboloowwan kiyyaa, rabbi gannu haa dhaabuu, nama waa baratu rabbi nu haa taa'isu. Ahkaamni shar'iidhaa ganaadhaa waliin barsiifnee, ganaa ammalleetiniin bifa liqaallee haasoynaa, akkaataa liqaa itti liqeeffatanillee ganaa haasoynaa, insha Allah. Baaba bee'ii keessaan baanu, akkaataa ammalleetiniin gabaa keessatti itti gurguranillee, safarrii safarritti nama tokkorraa yoo safarte, nama tokkorraa fakkeenyaaf safartee yoo jette, safarrii san ammalleetiniin safaree kaanitti gurguruu hin dandeettu. Haga ammallee kaanii safartutti. Maaliif? Safarri safaran deebi'u waan ta'eef. Yoo nama tokkorraa safarrii hin bitte, achii hiifachuu qabda meeshaa san, achumatti gurguruullee hin dandeettu. Nama tokkorraa waa bittee, qamadii fakkeenyaaf dhaaba jedhanii, dhaaba kontaala dhaaba yoo bitte, achitti kontaala keetti galabbatachuu qabda. Takka ammoo kontaala achii hiifachuu qabda. Kontaala dhaaba bitte achumatti gurguruu hin dandeettu. Achuma namticha kanarraa bittee achuma dhaabdee gurguruu hin dandeettu. Achii hiifachuudha. Hiifadhaa jette shari'aan. Takka kontaala keetti galabbatu, yoo kanan ta'in achiif achitti gurguruu hin dandeettu. Dhaaba yoo bitte maaliifi sababaan? Sababaan maaliifi jennaan, boota sanii shari'aan hiifadhaa wanni jetteef, takka namticha si gurgure santu gatiin ammalleetiniin dabalee waytuma san gatiin dabalaa dhaga'ee gaabba. Takka si irraa bitatetu gatiin rikaashaa gadi bu'ee dhageetteetiniin ana abboo sirraa hin binne jetti, kanaaf akka isin waliin lolleefi. Bakka dhaaba waa bitetti achii kaafadhuu deemi, yookaan kontaala keetiin naqadhu yookaan achii kaafadhu. Yoo ammallee safaraan waa bitte, ani safaraa kiinnootiniin xaasaa 20 bite, xaasaa kinoo amman argitu xaasaa 20 irraa safaradhe, 20 hoodhu jechuun hin dandeettu. Deebitee xaasaa 20 san isaa safaruufii qabda kasirraa bitatu san. Maaliif? Safarri safaran deebi'u waan taateef shari'aan akkan. Obboloowwan kiyyaa, isinii gale naf fakkaata. Bakka dhaabaatti illee warri waa bittan, qamadii dhaaba bittan kun kontaala keetitti naqatu, takka bakka sanii harkifatu. Gaafa kana malee bee'iin hin jirre. Yoo ammoo bakka sanitti ammalleetiniin osoo hin kaasin, osoo madaabaraa keetitti hin naqii yoo ka wal bittan taate, bittaan hin sabanne hin jiru. Wal gurgurtaaf bittaan hin sabanne hin jiru. Gurgurtaaf bittaan sabachuun bakka sanii fuutee eega bitte bakka sanii fuutee kaafatu. Yookaan madaabaraa keetitti naqatu, akka wal hin dhabnee fi shari'aan. Safarallee yoo safarte, xaasaa 20 safaree kinoon argitaa jettee kaanii hin gurgurin. Haga safarri safaran deebi'u waan ta'eef ima safariif 20 san yookaan hir'atuu danda'a safariif. Kanaaf obboloowwan kiyyaa, baabdi bee'iidhaa gurgurtaa bittaadhaa akkana. Ribaan waajaan keessatti yaatii jennee waliigallee jirra. Waajaan sun fiddaa, zahaba jedhanii, zahaba ammalleetiin warqii diimaa, warqii adii amma jettan kana, diinaara jedhanii, dirhama jedhanii, Maarreetiniin illaan isii samana ta'uudha, birrii ta'uudha, waa namaa fuudhuudha, waa namaa bituudha. Eega nama waa bituu taate birriin teennallee maarree waa namaa fuuti, waa namaa bitti, birrii teenna keessallee ribaan hin yaa'a jedhan. Garii namaatu maal jedhe? Illaa mawzuuna, waan mazzanamu jedhan. Fiddaan hin mazzanama, warqiin adiin hin mazzanama, warqiin adiin diimaan hin mazzanama, teenna birriin hin mazzanamtu, ribaan keessa hin yaa'u jedhe garii warri mazaba. Dubbiin sun fudhatama hin qabdu. Dubbiin sun bareedaa miti. Caalaan dubbii samana ta'uudha. Illaan sababaan isii musman waa namaa fuudhuudha. Zahabni illee waa sii fuudha, warqiin adiin, warqiin diimaan, warqiin adii illee waa sii bita. Birriin teennallee waa namaa bitti. Maarree birriin teennallee waa namaa bituu keessatti illaan tokko taate sababaan. Maarree birrii teenna keessatti illee ribaan hin yaa'a. Albirru bilbirri jenna kaa gaafa kan. Birriin birritti ribaa. Maal? Albirru bilbirri riban. Birriin birritti riba. Yoo harkaaf harka taate malee. Yadan biyadinii yoo taate malee. Illaa waa haa waa haa hoodhuu kennii yoo taate malee. Birrii birrii gurguruu waa lama keessan laalama. Irra boota tana damma waa lama keessan laalama birrii birrii wal jijjiiruun. Wal qixa ta'uu, harkaaf harka ta'uu. Yoo jinsiin garagara taate hoo, birrii qamadii yoo bitte hoo, waa tokko keessan laalama. Maal ta'u? Harkaaf harkatti ta'u. Kanaaf obboloowwan kiyya, insha Allah baaba sharii irraa wal barsiifnaa. Ahkaama hajjii illee wal barsiifnaa. Gana ahkaama hajjii akkana goonee akkana goonee keessa baana. Baaba soomaallee akkana goonee ganaa keessa baana, insha Allah. Rabbi umrii naa kaa'u, isinillee Rabbi umrii isin haa kaa'u. Baaba bee illee ganaa keessa baana, qaccame irraa isinii dubbadhee ganaa keessa baana. Baaba zakaallee ganaa mulluc goonee keessa baana. Waa'ee zakaallee amma qamadiin geettee jirti, namni ni baafata. Kanaaf nama shari'aatti dalagu Rabbi nu haa taayisu. Rabbi isin haa taayisu. Rabbi isin haa taayisu. Ilmiin keessa qara'an gubbaa miti, gubbaa miti. Ani namni gubbaa qaree nan fayyadu. Faayidaa takka naan qabu. Ilmii gubbaa laaluun barbaachi qaala qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam jedhanii cufuun nan barbaachisu an. Namni yoo waa hin barsiisa jedhe qoma dhaatee jegna ta'ee as bahee waa himu. Jegna ta'i ati. Kitaaba laalaa buli. Qu'ataa buli. Kitaaba walitti fuudhi ilaali. Waan abbootiin ummanni duraanii waa barreessee deeme ati ilaaluu dadhabdaa, dubbisuu dadhabdaa, waan ulamaa'iin jedhan walitti gadi fuudhii fattash. Wayta wanni waa namaa gaafatullee, obboloowwan kiyya warri sheekota taatan, wayta namni waa isin gaafatu, waa isin gaafii kana ammootiin wayta isin gaafatu daftanii hin deebisina. Maaliif? Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi jedhan. Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Awwala taswiira godhachuu qabda. Maali badaa wanni na gaafate kun qaayidaa maal jala galti? Maal jala galti? Qaayidaa tam jala galti? Baaba tamirraa na gaafate? Maal jala aansina? Ee, qaayidaa tana tana jala aansina. Jettee awwala taswiira godhadhu, eeganaa deebisi. Waan ulamaa'iin jedhan irratti illee irratti hubadhu. Ummanni duraaniitu irratti ilaaleetiniin sheeka kaan gaafatee, kaan gaafatee, kitaaba kaan laalee waa namaa deebisa. Daftanii illee waa namaan deebisina, nama dogongorsiitan. Ilmi namaa sheekatu fatwaa naa godhe jedheetiniin fudhata. Buloowwan kiyya, rabbi rabbi sodaadha. Isinillee warri waa gaafattan sheekota akka kennaatii miti waxwaxee. Namni gurguddaan ilmii keessa gasseenee hin jira, baharri ilmiidha. Nama waa ilmii qabu, beekumsa qabu gaafadha. Duniyaa yoo duniyatti ba'uu barbaaddan nama aftaamii gaafattanii akkamitti aftaamii ta'e jechuu. Nama ilmii qabu gaafadha. Kanallee yoo namni ilmii qabu waa sii hime fudhadhu. Kaan jala deemtee haga lubbutti si galuu jala hin deemini. Haga lubbuu kee fedhii kee jalatti, fedhii kee jala hin deemin. Shari'aa fedhii keetiin bulchuu hin deemin. Osoo akkana ta'ee jettee sheeka kaan illee gaafattee sheeka kaan illee gaafachuuf hin deemin, lubbuu keetitti galchuuf. Waan sheeyni ulamaa'iin guddaan siin jedhe fudhadhu. Sheekota walitti buusuu illee hin deemin. Sheeyni kuunuu akkana naan jedhanii, kuunuu akkana naan jedhanii, akkam akkam hin jedhin. Mas'alaan bakka itti wal dhabantu jira, mas'alaa kilaafaatu jira. Ka ulamaa'iin gariin akkana hakamee fatwaa godhe, kuun illee ka isaa mul'atee yaanni biraa fatwaa godhe jira. Maaliif jennaan gariin namaa waa kana gaafata, ulamaa'iin maa wal dhabe, maa akka tokko fatwaa hin goone jedhan. Laa, yookaan ammallee hadiisatu isaan bira hin gahin. Nama fatwaa abbootiin akkanaa ka kennu taate, yookaan hadiisatu isa bira hin gahin, yookaan hadiisni isa bira gahe hadiisa santu da'iifa. Namni gariin hadiisa san sahiiha godhee akkasitti fatwaa godhe. Kun ammoo isa da'afsee da'iifa godheetiniin fatwaa godhe. Yookaan hadiisatu isa bira hin gahin. Yookaan ammoo hadiisni iyyuu isa bira gaheetiin ra'ayiin isaa abboo wanni tun tana jala oolti jedhee fatwaa godhe. Kanaaf obboloowwan kiyya, mas'alaan kilaafaallee hedduutu jira. Kanaaf warri mas'alaa kilaafaa na gaafattan, maaliif ulamaa'ii wal dhabdan jedhee na gaafattan, kitaaba kana bitadhaa ileel. Kitaaba kana Raf'ul Malaam min A'immatil Aalaam jedhan. Komii fuudhuu a'immaa ammoo ulamaa irraa komii fuudhuu. Wuun illee fatwaa akkana godha, kun illee fatwaa akkana godha. Maaliif jennaan kitaabni kaa'amee jira. Raf'ul Malaam min A'immatil Aalaam jedha kitaabni kun. Na bira jira. Waan ulamaa'iin keessatti, sababaa ulamaa'iin keessatti wal dhabdeef maali yoo jettan, kitaaba kana dubbisuu dandeettanii. Inni kun ammoo tiniin kompiitaraan bayaa hin xabba'ama. Raf'ul Malaam min A'immatil Aalaam jedhaa bitadha. Kompiitaraan bayaa akkasii. Inshaallah rabbi barakaa isin haa godhu. Warroonni ammootiniin waa namaa waa himtanillee eeggataa. Mas'alaan mas'alaa kilaafaatu jira. Mas'alaa ulamaa'iin keessatti wal dhabde jira. Mas'alaa ammalleetiniin ulamaa'iin duraaniitu hin sodaatan, gaafii fatwaa godhuu hin sodaatan. Maaliif jennaan, aboo akkanatti fatwaa hakamanii eeganaa gara akiraatti dubbiin isaanii mul'atte, aboo dubbiin sun sirrii miti jedhee nama kitaaba itti kaayee jira akira irratti. Kanaaf yoo isin qajeelaan namaa waa himtan, ummanni illee waan san fudhata. Yoo isin ammootiin waa beeyna jettaniitiin ammoo utaaltanii wanni sun akkana jettan, dubbiin ammoo ulfaataadha. Kitaaba laaluun barbaachisaadha. Wama amma roobe jiru bichaa himuu miti, waan addisaa baasoon argin. Kitaaba ammalleetiin kitaaba gurguddatu jira. Kitaaba sunana keessa taftiishatu jira, fattashaa sunana jira, Abi Daawudtu jira, Nasa'itu jira, Muslimtu jira, Bukaaritu jira, Zakiiratu jira. Kitaaba gurguddaa fattashaa, waan ulamaa'iin jedhe laalaatiin waa himaa malee, kitaabuma matnii afurii tana laaltanii, matnuma afrat tana qara'anii keessa laalanii akkana jechuun hin danda'amu. Ulamaa'illee afoo dhaabatanii mormuun hin danda'amu. Matnima afur laalanii, ulamaa'iin bar iftifaajanii kitaaba taftiisha godhanii ahkaama akkasitti namaa himani. Ati ammootiniin kalema akka anaaf hiikee akka anaaf sii kalema qaraanee matnima afur lallaallee akkana jennee namaa murteessuun hin danda'amu. Obboloowwan kiyya, itti gaafatama. Namni fatwattillee ariifachuun hin barbaachisu. Namni fatwatti ariifate jedhe rasuulli rabbii nama ibiddatti ariifate jedhe. Kanaaf keessatti eeggadha. Ummanni sheekatu nu wakame jedhee waan hin taanetti tara. Keessattuu baaba nikaayaa, baaba xalaaqaa, akkatti ammoo nikaa hidhatan, akkatti jaartii gadhiisan, xalaaqaa, waa'ee kul'ii, waa'ee faskii, akkamitti gadhiifama, meeqaan gadhiifama, masalaan kun masalaa guddaa. Kanaaf ammoo takkittiin utaaltanii waa namaan himina. Isinillee warri waa gaafattan nama beekumsa qabu gaafadha. Beekumsa nama beekumsa qabu ol nama beekumsa qabutu jira jedha rabbiin. Hattan taa'u haga ilmiin geettutti, rabbitti geettutti, wafawqa zii kulli ilmiin aliim, mara warra beekaatii ol beekatu jira, haga beekumsi rabbitti ol geettutti jedhan. Kanaaf obboloowwan kiyya, wayita waa gaafattan nama guddaa gaafadha. Sheekotallee isin walitti buusuu hin deemina isin. Sheekni kun akkana godhe hin jedhina. Maraan amma amaamaa uffadheef, koofiyaa uffadheef sheekan ta'u, areeda fileef sheekan ta'u, mudawwara godhadheef sheekan ta'u, raayyaa bira dhaabadheef suuraa ka'eef sheekan ta'u, ebaloo amma asirratti bahee raayyaa waliin dhaabadheef sheekan ta'u. Isinii galaam, bakka gariitti na waamanii bakka garii irratti dhiyaadhee kiinnootiin waa dubbadheef sheekan ta'u, miidiyaa garii irratti dubbadheef sheekan ta'u. Sheeka jechuun sheeka ilmii keessatti gaccime jira. Sheekaa garraa asirra hin bahin ilmiin isaa dhokattetu jira. Sheeka baharatu jira. Sheeka ammoo biyyi keessanii hin beeytan, biyya keessan martuu sheeka qabdi biyyi teessan. Baadiyyaan teessan martuu sheeka qabdi, ulamaa'ii qabdi. Ulamaa'ii gurguddatu jira. Ulamaa'ii fanni hedduu walitti qabate jira. Funuuna fanni hedduu walitti qabatetu jira. Ka akka keennaa kanaa miti, waxwaxa ka jedhu xoloxolee kanaa miti. Ani sheekaan suuraa raayyaa waliin ka'eef sheekan ta'u, aaliman ta'u. Ani sheekaan miidiyaa kaan irratti na waamaniif waa dubbadheef sheekan ta'u. Isinii galaa? Maa isinitti himna isii obboloowwan kiyya, akka ammallee hin jallanneef, isin akka sheekonni ammallee tiniin hin shawwadamneef. Mara warra mudawwara adii godhatee tiniin koofiyaa godhate mari sheekaa miti. Areeda yoo godhate tiniin sheekaa miti. Sheeyni fatwaallee adda jira. Sheeyni ahkaama hukmii godhullee adda jira. Isinii galee, nu hooma ulamaa'iin jette hooma takka takka isinii himna, hadiisa isinii himna malee, nuti ammallee tiniin gari yoo akka keessaniiti ulamaa'ii nu seetan, aalima wayii nu seetan, nuti ulamaa'ii miti, wanta akka hin beeknu. Haa ta'uugin rabbi biraa hin qabamnuuf guyyaa qiyaamaa waa isinitti himna. Ilmii hin dhoysinu, rabbi guyyaa qiyaamaa maa dhoysite jechuuf waa isinitti himna malee, nuti aalimallee nuun hin jedhina, ulamaa illee nuun hin jedhina. Ani sheeka wayiiti kinoo amma galaa waa lallaalaa jira. Sheeka manaan jedha, maqaan kiyya qaraa sheekaadha. Sheeka naan jedha, darajaa namaallee ol hin fuudhina, akkanumaan ol illee nun saqqalina. Nu darajaa hambi geette san illee hin geen. Ulamaa'iin ifaajee guddaa qabdi. Ulamaa'iin halkan illee hin rafne. Ulamaa'iin kitaaba katabaatiin bulti. Ulamaa'iin fanni hedduu qabate jira. Fanni sarfirraa, balaagarraa, naawirraa, manxiqarraa, aruudarraa, na'atii irraa, isinii galee ammallee tiniin usuularraa, aqiidarraa, fiqiirraa ummata ammoo walitti qabate jira. Nuti ammoo matni afran tana qaraanee dhugaa isinii seeyina. Ilmi wanta hin jenne nu ila laala, ilmi hin jenne nu wanta akkayyuu ganaa hin argine. Ganaa amma ijji nuu banamaa jirti, ganaa akkana akkana godhataa jirra. Dhugaan seeyina asirratti baaneef ammoo poolitikaala keenna guunneef suufa uffannee, kootii suufaa gubbaa uffannee, mudawwara jalaa uffannee, ammoo tini manaacirii itti dirree akkana gooneef, suuraa gara garagatti kaaneef, poosti gooneef ulamaa'ii hin taanu nuti. Nuti darajaa ulamaa'ii hin geenne. Darajaa ulamaa'ii illee beeka, haddii ulamaa'ii illee beeka. Ulamaa'ii jechuun haddiin maal maali jechuu beeka. Ummata keenna, wanni an akkanatti lolee isinii himuuf maaliif ka sheekaallee wanni an akkanatti loluuf isin waanyeetii miti. An dhugaa rabbii wallaahi nama takka waan beekumsa qabdurraa onlaayin irratti bahii barsiis. Ka sheekaallee, ka xaalibaallee barsiis. Hadiisa sahiiha namatti himi. Mas'alaa kilaafaa ulamaa uma gurguddoo dhiisa, ittiin utaalina. Mas'alaa kilaafaa ulamaa ima gurguddoo dhiisa. Waa'ee fatwaa bakka fatwaa ulamaa ima gurguddoo haa dhiifnunu. Waa'ee ahkaama shariidhaa ulamaa ima gurguddoo fatwaa haa dhiifnu nu. Itti utaaluu miti. Hin rakkatta eegarii rakkatta. Akka malee ammootiin waa namatti himtee namni sun san fudhateetiniin namni sheekatu akkana jedhe jedhaa hin fudhata. Hin rakkatta. Kanaaf obboleewwan kiyya bakka kana haa eeggannu. Hadiisa himi hadiisa dhageettee hadiisa sahii akkana rasuulli rabbii jedhe jedhi alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa da'iifallee hin himin. Hadiisni sahiinuu dhibbaa miliyoonaan jira. Hadiisa da'iifa namatti hin himin. Sheekatu jedhe jedheetiniin namni fudhata. Siiraanillee siiraa kuraafata jira. Siiraa Israa'eliyootatu jira. Siiraa ammallee siiraan bara siiraan akkanaan siiraa miti. Siiraan sanada qabaa bara. Halfiyyatal Iraaqii jedhani halfiyyatal Iraaqii sanadaan qara'anii siiraa. Siiraan akkanaan siiraan ta'u. Sitti bareedeef akkanaan siiraa jetteen fudhatin. Obbolowwan kiyya nama siiraa irraa fudhattullee laali. Siiraanillee sanada qaba. Hadiisa keessatti dhufa. Waan sanadaan dhufe namatti himan malee waan sanadaan hin dhufin rasuula rabbii jedhe jechuun hin danda'amu. Namni rasuula rabbiitii waa jedhe hadiisa rasuula rabbiitu jedhe jedheetiin hin jedhe akka waan namni kuun jedhe jechuudhaan garaagarummaa qaba. Namni narra kijiba keettan falyatabawwa'a maqadahu minan naari teessoo isaa ibiddarra haa qopheeffatu jedhe nabi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf obbolowwan keenna nuti amma gara maraa ammoo uummanni bahee jira. Sheekonni baay'een asirratti baateetiin hin jirti. Ka akka kiyyaa asirratti bahee jira sheekonni baay'een. Way ufii jalladheellee ummata jallisaa jechuun shakkii guddaa keessa jira anummaan. Way ufii jalladhee ummatallee jallisaa jechuu shakkii guddaa keessa jira. Yaa ummata keenya hadiisa dhageennee hadiisa isiniin hadiisa da'iifallee hin himinaa ummata keenya sanada laalaa sanada keessa laala da'iifa laafatu jira da'iifa jajjabatu jira da'iifa ammootiin da'iifa mara ammallee jajjaban ta'in laafaa ka wal utubu jira ka ammallee darajaa hasan hasanul ligayriitu jira hadiisa ammallee da'iifa lafaa ol hin kaane mawduu'atu jira. Mawduu'a jechuun lafaa yoo ol hin kaa'u osoo kibriitallee itti qabanii ka guban waan rasuulli hin dubbatin kuraafaata dubbiin namatti mi'aafe rasuula jedhen jedhina. Dubbiin namatti mi'eetteef hadiisa jettanii asin fuudhina. Onlaayinii irratti asirratti illee yaataniitiin hadiisa da'iifa gadhiiftanii rabbi sodaadha waan kana namni walii erge waan akkana argata namni nama dhibbaa erge namni kudhanii erge hin jedhina. Maali wanni sun akka jechuun sun hadiisa ta'uu beektee sun hadiisa wanni ati ergitu sun eenyurraa dhufe hadiisa namni nama kudhanii sheerii godhe waan akkana argata daraja akkana argata sawaaba akkana argata jechuun eessaa dhufteeti ka akkana jettu. Isinillee nama irraa dhufe hubadha hadiisni eenyutu gadhiise jechaa hubadha akkanumaan sheeriin godhina. Maasiyaa keessatti tokko taata wallaahi. Atiin sheer gootellee maasiyaa keessatti tokko taata. Innillee jallate atillee jallatte jallina keessatti maasiyaa keessatti tokko taatan. Sheer jalaan godhin. Hadiisa akkanumaan hadiisa jettee sheer hin godhin. Sitti mi'ooyteef abboo sheer hin godhin. Laali dubbii hubadhuutiin eenyurraa dhufte jedhiitiin yoo sheer godhuu barbaadde obboleessa keetiin ga'uu barbaadde sheer godhi. Hadiisa meeqaa meeqa uummanni ammootiin da'iifa fideetiin ammootiin asirra oofaa jira. Obboloowwan kiyya. Namni millaa biraatu ammallee karaa kanaan akka nun argan shi'aan karaa kanaan akka nun argan warri islaama jedheetiin islaamummaatti of erkisu warra akka shi'aa warra akka kawaarijaa akka nun argan hadiisa hin taane asirraa fuudhaniitiin namootiin namaan akka hin geenne kanaaf sheekota laala nama ammallee aqiidaa sahiha qabu laala nama ammallee tiniin karaa ahli sunnaa wal jamaa irra jiru laala. Kanaaf amma sheekonni bakka baay'ee jirti wanni ani isiniin jedheef kana suufiyyoonni illee hin jirti shi'aan illee kawaarijni illee hin jirti haruuriyyaan illee hin jirti gabariyyaan illee hin jirti qadariyyaan illee hin jirti. Baaba aqiidaallee ni qaraana insha Allah. Baaba tokko sa'aatiitti goonee FB makaan kanaan qaraan. Gara FB kanaan barumsa isinii kenna aqiidaa. Waa'ee aqiidaa aqiidaa waasixiyyaa ta'itti aqiidaa xaawiyyaa ta'itti aqiidaa waasixiyyaa qaraanee buufnee aqiidaa xaawiyyatti tarra insha Allah. Waliin jirra. Haga rabbi umrii na kaa'e awwaan beekurraa isin hin dhoyfadhu. Kanaaf rabbi umrii nu haa kaa'u. Wal bira rabbi umrii nu haa kaa'u. Yaa rabbi umrii wal bira nu kaa'e. Yaa rabbi umrii wal bira nu kaa'e. Nama wal fayyadu yaa rabbi nu godhi. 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 Nama maqaa bichaa miti rabbii kiyya. Nama dhamaa yaa rabbi nu godhi. Nama dhamaa yaa rabbi nu godhi. Nama walii yaadu yaa rabbi nu godhi. Nama walii yaadu yaa rabbi nu godhi. Nama wal waanyuu miti. Nama waliif yaadu yaa rabbi nu godhi. Nama waliif yaadu yaa rabbi nu godhi. Nama waliif yaadu yaa rabbi nu godhi. Waanyoo baay'ate yeroo ammaa yoo tokko dubbate tokko maa dubbate jechuutu dhufa. Yoo tokko qabeenya horate tokko maa qabeenya horate jechuutu dhufa. Yaa rabbi waanyoo tana nu keessaa baasi. Yaa rabbi nu keessaa baasi. Ollaa yoo qorqoorroo sadi gubbatti ol dabale maa dabala ere ittana kun yoo kun kootii bareeda uffate maa uffata jedheetiniin itti ittana yoo kun ammoo beekumsaan xiqqoo barcuma keeniyaa irra taa'ee waa hime maa hima jedheetiniin dubbata akkanatti badde gabaan bakka maraanu yoo kun ammallee gabayaan itti baay'atte maa itti baay'atte jedheetiniin itti waanya akkanatti ammootiniin hin baana akkanatti gurgeenna maa wal waanyina ambi salafa ummaa duraanii bar wal waanyuu miti tokko gabayaa yoo itti baay'attee jette ummata salafaa yoo gabayaan kaan irra hin jiraatin aboo meeshaa ofii kana hidhee jedhan ani ammootiniin meeshaa jumlaa gurguree fixe kaan bira dhaqaa bitadhaa je'aan laal nasiyaa yaadaaf. Kaan bira dhaqaa bitadhaa jedhaaf. Sun si bira jirti, anaaf si bira jirti. Ka sheekaallee ka sheekotaallee matama walitti dhaab. Kanallee anumatti dubbata jedhe. Achillee anumatti dhaabatee maayikiin dubbata jedhe. Akkanatti ammoo bakka geenna. Yoo ammoo imaamumtii waggaa 20 ammallee salaachise. Waggaa 30llee anuma salaachisa jedhe. Shabaaba kanaa lafa bootaa wayii hin kennu. Shabaabni kun barumsa lamaanuu wal bira qaba. Abboo isatu fayyada. Isatu ammallee tiniin biyya dhaabee tiniin deema. Ana gana biyya tajaajile amma jalaa haa jedhu hin jedhu. Yoo kun biiroo keessa seenee gumii gamtaa ammallee tiniin islaamaa kana walitti dalayna jedhanii biiroo keessa ramadan. Biiroo san keessa abad gadi hin bahu. Akka waan wanni wayii gadi hin bahu. Akka waan barcumaa sanirra waa jiranii. Yaa akii diin himan malee diin irratti ammoo tiniin birriin maal? Birrii fi ammallee diin ka himan rabbi biraa waa argannaaf. Ummanni duraanii angoollee bar irraa baqata. Kun ammoo angomaaf fiiga bakka mara bakka mara. Waa keessatti arge kaa sharafa wayii keessatti arge. Yaa Rabbi tana keessaa nu baasi. Waanyoo tana keessaallee yaa Rabbi nu baasi. Waanyoo tana keessaa yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi ifatti nu baasi. Dukkanarraa ifatti yaa Rabbi nu baasi. Haala kanaan ugur hin geennu wallaahi. Haala wal waanyinu wallaahi. Haala guddina walii ammallee dadhabnuun ugur hin geennu wallaahi. Guddina walii haa hawwinu. Abootiniin beekaa kennallee ol haa fuunu darajaa isaa. Yoo beekaan gubbatti bahe ee kennaa baga gubbatti bahe jedhaa fi gammada. Anaallee beekumsa akkasii Rabbi na haa dabalu jedhaa gammada. Yoo kun jaartii bareeda fuudhe anallee jaartii bareeda Rabbi natti haa fuudhu jedhi. Abootiniin garagaltee ittiin waanyiniitini. Yaa obboleessa kiyyaa gayoomii akkanatti baana.